Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Oromoo System App hundi keessanuu jirra jirtu isiniin jedheen jira. Bakka jirtanitti nageenyi kiyya kan jaalalaa fi kan kabajaa isinii akka qabu jecha har'as barumsa haaraa takka isinii qabadhee dhufeetiin jira. Barumsi kunillee maalii kan jedhu waliin ilaallaa. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Maatii keenyatti dabalamaa mallattoo notificationii all kan jedhu irra kaadhaati. Barumsi nu guyyaa guyyaan asirratti dabarsinu akka isin qaqqabu godhaa isiniin jedha. Har'a barumsi nu waliin ilaallu siitingiilee bilbila keessan irratti argaman isa keessaa siitingiilee 10 isinii qabadhee dhufeetiin jira. Siitingiilee hedduun keessan kan on ta'uu qabu of gootaniirtu, kan on ta'uu qabu of gootanii jirtan waan ta'eef hamma gara barumsaa seennetiin jirra. Duraan dursitanii siitingii keessan ni seentu. Kan tokkoffaarra isiniif kaa'e isinitti agarsiisa. Keessa erga seentaniin booda akkuma irratti argaa jirtan bilbilli keessan yeroo hedduu yommuu qabattan isin itti guddatee harka tokkoon tuttuquu isin dhorguu danda'a. Kanaafuu maal gootanii dhuftanii isa oonee erga godhattaniin booda mallattoo garaachaa kana si'a sadii ni cuqaaftu. Sanaan booda akka xixiqqeesseetiin isiniif baasaa jechuudha. Akkuma argitan akka xixiqqeessee isiniif baasaa jechuudha. Yommuu irraa of duuba deebisuu danda'an barreeffamni gubbaarra ni jira, isa tuqxanii irraa baatan jechuudha. Siitingiin itti aanu ammoo talkback kan jedhu jedhama. Kan jedhu wanni keessan irra ni soixu, siitingii keessan keessa ni soixu. Accessibility kajedhu kan hin argitan jedhee yaada. Isa gubbaa si'a tokkoof tuqaaftanii talkback kajedhu asitti ni argitu. Isa gubbaa si'a tokkoof ni tuqaaftu. Sanaan booda gubbaa olii kanarra on isin jalaa ta'ee jira jechuudha. Yommuu inni on isin jalaa akkatti ta'e isiniif hin ajajamuu jechuudha. Sagalee qofaan dubbata. Kan maaliif irratti deebi'ee kan nama ijaan hin agarreet irratti deebi'ee jechuudha. Hin sirraa'u jechuudha. Isa sirreessu keessa deebitanii siitingii keessan ni seentu. Sanaan booda accessibility kan jedhu kana ni tuqxu. Sanaan booda talkback kan jedhu bakkuma dursaatitti ni deebitu. Sanaan booda on ta'e kana si'a lama cuqaasuudhaan of irraa gootu jechuudha. Siitingii isa sadaffaatti irra geennee tan jirra. Siitingiin isa sadaffaa font size jedhu kan inni argitan jedhee yaada. Font size kan jedhu argachuuf eessatanii bakkuma dursa isinitti agarsiisetti deebitanii font size jedhu kana saayiziin barreeffama keessanii takka isin jalaa guddataa yookaan immoo isin jalaa xixiqqaataa jechuudha. Kan xixiqqaate gurguddifachuu ni dandeessu, gamaa gaman harkisuudhaan akka isinitti tolu godhachuu ni dandeessu. Ka gubbaa kanallee on godhattu irraa xiqqeeffattanii sanaan booda gubbaa olii Apple kayetu ni jirti. Gubbaa olii yoo argitu jedhe Apple ta'etu ni jirti. Isi gubbaa si'a tokkoof ni cuqaaftu. Seef isinii ta'a jechuudha. Barreeffamni keessa yoo guddatee jiraate isiniif xixiqqaataa jechuudha. Siitingii afuraffaarra geenneetiin jirra. Siitingiin afuraffaan white launcher camera kan jedhu kana kan jedhu yoo ta'u bilbila keessan si'a lama batanii isaa gadi tuqaasuudhaan kaameeraa banachuu ni dandeessu. Isa gubbarratti agarraa jirtan kana quality launcher kaameeraa kan jedhu kana on gootuufi jechuudha. Sanaan booda bilbila keessan keessaa baatanii si'a lama mallattoo hedduu kana yommuu isin cuqaaftan kaameeraa isinii baasaa jechuudha. Siitingiin inni shanaffaa kan ta'u flash notification kan jedhu ta'a jechuudha. Inni maali? Inni yommuu isin bilbila keessan lafa keettanii saayilantii gootaniitiin keettan namni bilbila keessanitti yookiin meseejii wayii isiniif seenuu danda'a. Bilbilli keessan saayilantii irra waan jiruuf waan hin dhagaamneef notificationii kana yoo godhattan maal ta'a? As tuqxanii irratti ni deeffattu. Isin yoo kana irratti deeffattan flash notification kan jedhu kana baateriin keessan gama duubatiin ifee dhaamaa jechuudha. Ifaa dhaamaa
isin immoo baatirii san argitanii dhuftaniitiin ilaallachuu dandeessu jechuudha. Warroonni hanga ammaatti subscribe godhi yoo jiraatan subscribe godhaa, like gochuullee hin dagatinaa. Amma gara 5ffaa seenneetiin jirra. Inni 5ffaan kan ta'u maali inni? Gara siitingii 5ffaa seenuuf deemna. 6ffaa deema. Inni 6ffaan dhuftanii bilbiluma keessanirra isheentu screen lock ta'e kaydhu kan mucukaaftu sanaan booda info and app shortcuts kaydhu kan inni argitan jedhee yaada. Inni faayidaan isaa maali yoo jettan, owner information bakka jedhu kanatti lakkoofsa keessan kan siimii keessa bilbila keessan keessa jiru osoo hin taane kan hiriyaa keessanii yookaan ammoo kan maatii keessanii itti galchitu. Sanaan booda yommuu isin kan itti galchitan bilbilli keessan tasa isin jala badee osoo kan lafatti namni garaa laafu wayii dhufeetiin kan argatu taate lakkoofsa kana irratti bilbilee bilbila keessan isiniif deebisuun hin danda'a jechuudha. Yommuu bilbila keessan cuftaniitiin keetta lakkoofsi kun iskiriinii gubbatti ba'ee mul'ata jechuudha. Siitingiin inni 7ffaan isiniif kaa'atu tarrisiit kan jedhu yoo ta'u, isa argachuuf eessa dhuftu malee lock screen the security kaydhu keessanii seentu. Sanaan booda screen lock setting kaydhu kan inni argitanii isa keessa dhuftanii auto factor reset kan jedhu kun faayidaa guddaa isiniif qaba jechuudha. Faayidaalee qaba, miidhaalee qaba. Faayidaan isaa maal yoo jettan, bilbila keessan password isaa yommuu isin dagattan passwordin isaa yommuu isin si'a 15 irra deebitaniitiin itti yaaltan isiniif bilbila keessan formaat godhaa jechuudha. Inni miidhaan isaa immoo maali yoo jettan, bilbila keessan nama itti kennitanii yommuu namni sun irra deddeebi'eetiin yaalee risiit isin jalaa godhee formaat isin jalaa godhaa jechuudha. Waan isin hedduu isin jalaa balleessaa jechuudha keessa. Kanaafuu isin yoo waan hedduu nama fayyadu bilbila keessan keessaa hin qabaatin on gochuu qabdan. Yoo mootuu waan hedduu nama fayyadu bilbila keessan keessaa qabaattan of irraa godhuu qabdanii jechuudha. Isin jalaa baduu danda'a jechuudha. Kanaafuu amma siitingii gara 8ffaa yommuu tarru gara siitingii 8ffaa isin dabarsuuf deema jira. Siitingiin 8ffaa maalidha yoo jettan, bilbila keessan kalariin isaa isin jalaa gurraacha ta'e kalarii nama GPCs wayiitirra isiniif gara isin harkaa yommuu inni galu maal gootanii siitingii keessan keessa seentanii access biitti kan jedhutti deebitanii racing ta'etu ni jirti. Sanaan booda color inversion kan jedhu ni jirti. Isiisan on taate tana of irraa gootanii jechuudha. Yommuu isin of irraa gootan siitingiin bilbila keessanii sirraayatiin isiniif ifaa jechuudha akka yommuu duraati. Gara siitingii 9ffaa tarreetiin jirra. Siitingii 9ffaa kana viidiyoo dheeraa irratti hojjedheetiin jira. Viidiyoo san description box jala isiniif kaa seenatii irraa baradhaa isiniin jedha. App shortcuts kan jedhu hedduu faayidaa isiniif qaba. Akka isiniif barsiisanii yaadattu kan hin laalle ta'e description box jala isiniif kaa seenatii irraa baradhaa isiniin jedha. Waa hedduu isin fayyada. Hedduu tokko isin fayyada. Gara siitingii dhumaa fi isa 9ffaa yommuu tarru maalidha yoo jettan, bilbila keessan si'a 2 walirra yoo gadi cukaaftan iskiriiniin isaa gubbaa addaan deemeetiin hin bal'ataa jechuudha. Inni akka isin harkaa bal'ate bilbila keessan biizii isin jalaaf hin goone dhuftaniitiin accessibility kan kana keessanii seentu. Sanaan booda gara dhumaa gubbaa dhuftanii mallattoo isinitti agarsiisaa jiru tana on taate tana of irraa gootu jechuudha. Amma of gooneetiin jirraa jechuudha. Si'a 2 yommuu cukaafnu irratti hin deebitu jechuudha. Irraa baddeetiin jirti jechuudha. Siitingii keenya hanga xumuratti xumurreetiin jirra. Siitingiilee biraa kan hafan isinii qabadheetiin hin dhufaa. Hanga barumsa dhufu walitti deemnutti turtii gaarii isiniin jedha. Chaanaala kana subscribe yoon godhin subscribe godhaa. Yommuu barumsi isinitti tole like gochuu